Harka fuunee ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan addunyaa jirtan hundumaatii hunduma keessaniif yaa ta'echaa guyyaa har'aas akkuma baramee odeeffannoowwan gaggabaabaa biyya keessaa fi biyya alaa dhukkubaa yeroo ammaa kana addunyaa kana yaaddessaa jiru koronaa vaayirasii COVID-19 irratti isiniif qabadheen dhiyaadheeraa haga xumura qophii kanaatti akka nu waliin turtaniif affeerraa keenya. Odeeffannoon kunniin baay'ee barbaachisoo fi dhaggeeffatamuu kan qabu waan ta'eef hundi keessan hanga dhumaatti akka na dhaggeeffattanii keessumaa dhukkuba koronaa vaayirasii irratti ilaalchisee yeroo ammaa kana irratti odeeffannoowwan soba ta'an hedduun tatamsa'aa waan jiraniif isaaniin illee guyyaa kaleessaa kan bahan tokko lamaan qabadhee waan hin dhiyaadheeruuf hanga xumuraatti na hordofa. Dabalataan obboloota keenya gara biraaf odeeffannoon kun saffisaan akka ga'uuf sheer, laayikii fi namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan illee sabiskiraayib gochuun akka nu deeggartan asumaan kabajaan isin gaafadha. Kallachumaan odeeffannoowwan gaggabaabaa guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe dhimma jallina siyaasaa namticha kaleessa uummanni Oromoo mana hidhaa keessaa bahuu qaba jedhee deeggarsa qarshii fi mormee fi taayyee danda'a. Odeeffannoowwan dogongoraa dhukkubaa koronaa vaayirasii irratti ilaallatee 5 guyyaa kaleessaa bahanii jiru. Odeeffannoowwan kunniin maalii kan jedhu isiniif qabadheen dhiyaadheera. Guyyaa kaleessaa Dr. Tedros Adaanee dhaabbata fayyaa addunyaa bakka bu'uutiin oduu nama naasisuu dubbatanii jiru. Haala odeeffannoo kanaatiin nuyi tokko tokkoon keenyi akka biyya keenyaatti maal gochuu qabnaa kan jedhu qabadheen dhiyaadheera. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed guyyaa kaleessaa tarkaanfiiwwan haaraa akka biyyaatti hojiirra ooluu qaban baasan maal kan jedhus isaaniinis ni ilaalla. Dhumarratti waa'ee dhukkubaa koronaa vaayirasii kana qabxiiwwan gurguddoo 6 nuti beekuu qabnu isiniif qabadheen dhiyaadheera. Hanga xumura qophii kanaatti akka nu waliin turtaniif kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha. Egaan guyyaa kaleessaas guyyaa har'aas odeeffannoowwan adda addaa dhukkuba kana irratti bahaa jiru. Maarree kanaan wal qabatee of eeggannoo gochuudhaaf qabxiiwwan 2 jiran. Tokkoffaarratti akkuma guyyaa kaleessaa argitan saanitaayizeeshinii harkatti yeroo godhannu keemikaalota adda addaa of harkaa waan qabuuf gara abiddaa yookiin wantoota ho'aa deemuun abiddi sun haala salphaatiin gahee harka keenya gubuu waan danda'uuf akkuma suurasaa guyyaa kaleessa sooshaal miidiyaa irratti dubartiin tokko harki ishee gubatee argitan isinillee of eeggannoo gochuu ni qabdu. Keemikaalota adda addaa waan qabuuf salphaatti harka keenya gubuu waan danda'uuf yeroo gara abiddaa yookiin waan ho'aa deemnu harka keenya sirriitti qulqulleeffannee kanarraatii of eeggachuu qabna. Inni lammaffaan yeroo adda addaatti miidiyaawwan adda addaarraa waa'ee dhukkuba kanaa naannoo akkasiitti biyya akkasiitti magaalaa akkasiitti namoonni dhukkuba kanaan vaayirasiitiin qabamaniiran ni jiru kan jedhu ni daddarba. Haga yoonaatti Adaamaa, Shaashamannee fi Hararitti odeeffannoowwan akkasii dhagahamaniiru. Haa ta'uutii galuu buufanni qorannaa akka biyya keenyaatti jiru magaalaa Finfinnee keessatti qofaa ta'uusaa bartanii odeeffannoo ministeerri fayyaa baasee qofaa irratti hundoofne namoota kaaniif illee qooduu akka qabnu jedha. Kanuma wal qabatee haga yoonaatti namoonni biyya keenya keessatti dhukkuba kanaaf shakkamanii yaaliin qorannoo irratti taasifame 400 dabarre. Kana jechuun namoonni shakkaman kana qofaa miti. Akkuma guyyaa kaleessaa muummichi ministeeraa dubbate kanaa ol ta'uu ni danda'a. Namoonni dhukkuba kanaatiin qabamanis kanaa ol ta'uu waan danda'uuf bakka jirtanii fi bakka deemtan hundumaatti of eeggannoo cimaa gochuu qabdu. Dhukkubni kun hanga guyyaa 14tti illee nama tokko irratti mallattoo agarsiisuu dhiisuu waan danda'uuf lammiiwwan biyya keenyaas biyya alaa jirtan dhukkuba kanarratti hin gallee hin tamsaane jettanii of eeggannoo keessan akka hin dhiisne kan jedhudha. Kanumaan wal qabatee guyyaa kaleessaa injiinar Taakkalee Uumaan namoonni biyya alaatii gara biyya keessaa seentan akkuma buufanni xiyyaaraa Itoophiyaa gabaasetti hoteelota muraasa haga guyyaa 14tti qopheessee jira. Haa ta'u malee garuu qarshiinsaa gurguddaa waan ta'eef namni hundinuu hoteela kana keessatti qarshii kaffalee guyyaa 14f turuun waan itti ulfaachuu danda'uuf namoonni kana gochuu hin dandeenye homaa hin sodaatina. Guyyaa har'aatii kaasee bakki namoota kanaaf qophaa'erree ni jira waan ta'eef gara biyya keessaatti galuu namni tokkoyyuu akka hin sodaanne jedhee guyyaa kaleessaa ibsa baaseera. Asumaanis injiinar Taakkalee Uumaa guddaa ni galateeffanna. Hojii gaarii lammii hundumaaf ta'uu danda'u waan nuuf gumaachaniif. Egaan odeeffannoon itti aanu dhimma obbo Taayyee Danda'aa yeroo ammaa kana keessatti sooshaal miidiyaa irratti uummata hedduu jeeqaa jiruu fi yeroo addunyaan dhimma siyaasaa keessaa bahee dhimma dhukkuba kanaa irratti xiyyeeffatee jirutti yeroo ammaa kana ammallee dabalatee jechoota jibbisiisaa fi akka qondaala mootummaa tokkotti irraa hin eegamne barreeffama isaa keessatti guyyaa guyyaatiin katabaa jira. Kanumaanis guyyaa kaleessaa mata duree dahoo koronaa jala marsuun siyaasa jige hin kaasu jedhee yeroo ammaa kanarratti wanta isarraatii hin eegamne barreessaatii jira. Dhimma kana mootummaan otoo xiyyeeffannootti laatee uummanni Oromoo isaa fedhee goofandimii banee akka nama isa hin gargaarre hidhaa keessaa haa ba'u jedhee akka mormii isaa hin dhiyeeffanne inni garuu yeroo ammaa kana uummata isaa ganee xiyyeeffannoo yeroo ammaa namoonni
sooshaal miidiyaa irratti hordoftoota hedduu qaban waa'ee dhukkuba koronaa vaayirasii irratti xiyyeeffatanii barreessaa jiran. Inni garuu haga yoonaatti barreeffama toora 5 ol waa'ee dhukkuba kana irratti barreessee hin beeku. Kanaan dura akkuma beektan barreeffama Taayyee Danda'an barreessu dheerina isaarraatii kan ka'e jechoota arrabaa paartii inni gaggeessaa jiru kana hin hogganne barreessuutiin ni beekama. Haa ta'uutii mootummaan garuu namichi kun haala gurraacha'aa ta'een uummata keessatti rakkoo uumaa waan jiruuf yeroo ammaa kana irratti dubbii jibbinsaa yookiin hate speech namoota barreessaniin mootummaan Itoophiyaa seera baafatee waan jiruuf namichi kun to'annoo jala nuuf ooluu qabaa kan jedhu namoonni hedduun dhageessisaa jiru. Mootummaanis dubbii kana xiyyeeffannoo irratti laachuu qaba kan jedhu dhaamsa hunduma keenyaati. Kanumaan wal qabatee pireezidaantiin dhaabbata fayyaa addunyaa guyyaa kaleessaa waa'ee weerarinsa dhukkuba kanaa irratti ibsa gabaabaa laatee ture. Innis namni dhukkuba vaayirasii kanaan qabame addunyaa kana irratti erga beekameetii kaasee namoonni 100,000 kan qabaman guyyoota 67 keessatti yeroo ta'an, itti aansuutiin namoonni 100,000 immoo kan qabaman guyyoota 11 qofaa keessatti yeroo ta'an, yeroo sadaffaaf immoo namoonni 100,000 qofaa kan qabaman guyyaa 4 keessatti ta'uu guyyaa kaleessaa gabaasee jira. Oduun kunis kan baay'ee nama naasisuu fi guyyoota itti aanu keessatti immoo haala kamiin tatamsa'uu danda'a kan jedhu gaaffii hunduma keenyaati. Akkuma laaltan yeroo gabaabaa keessatti saffisaan guddachaa waan jiruuf nuyi akka lammiiwwan Afrikaatti qabeenyii fi humni qabnullee baay'ee gadi bu'aa waan ta'eef ammaatii kaasnee of eeggannoowwan ministeerri fayyaa jedhu hundumaa seerarra oolchuu qabna. Isaatiin olitti waaqayyo hunduma keenya haa eegu. Kun humna keenyaan kan danda'amu otoo hin taane dheekkamsa isaa akka fidetti dhiifama hunduma keenyaaf godhee hunduma keenya irraa kaasu. Kanaan wal qabatee ammayyuu biyya keenya keessatti walga'iiwwan adda addaa gaggeeffamaa jiru. Namoonni yeroo tiraanspoorteeshinii fayyadamanii fi bakkeewwan adda addaa deeman homaa sooshaal distaansiingii yookiin walirraa fagaatanii deemuu itti fayyadamaan jiranii. Isinis dhimma kana hadaraa keessan xiyyeeffannootti laadhaa kan jedhu dhaamsa isiniif hin qaba. Kun nama tokkoof otoo hin taane lammii hundumaaf waan ta'eef of baraaruun keenyi namni biraallee sababa keenyaatti akka hin qabamne baraaruu waan ta'eef of eeggachuu qabna. Kanumaan wal qabatee guyyaa kaleessaa Zimbaabuweetti dargaggeessi gaazexeessaa umurii 30 lubbuunsaa dhukkuba kanaan darbee jira. Kanaaf jechi dhukkubni kun dargaggoota hin qabu yoo qaba immoo hin ajjeesu kan jedhu kunoo ragaan waan lafa taa'ee jiruuf hundi keessan bakka jirtanitti umurii saalaa fi sanyiin otoo hin daanga'iin of eeggannoo akka gootanii. Egaan gara odeeffannoo gara biraatti yeroon isiniin darbu guyyaa kaleessaa odeeffannoowwan dhukkuba koronaa vaayirasii irratti wal qabatee wantoota dogongoraa 5 ta'an Dr. Mangistuu Asaffaan hubannoo laatan isiniif hin qopheessa. Inni tokkoffaan akkuma beekamu dhukkubni kun kan qabu namoota manguddoo ta'an qofaadha kan jedhudha. Armaan duratti illee dargaggeessa irratti akka dhageenye dhukkubni kun umurii saalaa fi bakka otoo hin qoodiin nama sadarkaa kamiirrayyuu jiru qabuu ni danda'a. Haa ta'u malee garuu manguddoota rakkoo guddaaf saaxiluu ni danda'a. Dabalataanis dhukkuba kalee, onnee, kaansarii, HIV, sukkaaraa fi dhukkuba sombaa namoota qaban irratti baay'isee hammaachuu ni danda'a. Qabxiin lammaffaan bineeldota yookiin horii manaatiin dhukkubni kun ni tatamsa'a kan jedhudha. Kunis sobadha. Hanga yoonaatti namni saree, adurree yookiin jabbiirraa dhukkuba kanaan qabame gabaafameeru sadarkaa addunyaa irratti hin jiru. Haa ta'u malee garuu isaan waliin teenyeerra yookiin tuttuqneerra yoo ta'e harka keenya deemnee sekendii 20tiif saamunaa yookiin alkooliitiin dhiqachuu qabna. Kun of eeggannoodhaaf nu barbaachisa. Qabxiin inni sadaffaan qorichoonni aadaa fi vaayitaaminoonni garaagaraa dhukkuba kanarraa nama fayyisu kan jedhamu dubbiin tokko tokko ni odeeffama. Kunis soba akka ta'ee fi hanga yoonaatti dhukkuba kanaaf saayinsawaatiin qorichi akka hin argamnee fi haa ta'u malee garuu immiyuun siistemii yookiin dandeettii ittisuu qaama keenyaa dabaluuf nyaatota kanneen fayyadamuun kan jajjabeeffamuu qabudha. Qabxiin inni arfaffaan antiibaayotiksii fudhachuun dhukkuba kanarraayii nama fayyisaa kan jedhu kunis sobadha. Namoonni dhukkuba koronaa vaayirasiitiin qabaman antiibaayotiksii kan fayyadaman rakkoo yookiin dhukkuba gara biraa yeroo qabaatanittidha. Qabxii inni shanaffaa fi inni dhumaan sarjikaal maaskii yookiin doktoroonni namoonni mana yaalaa keessa jiraatan haguuggee afaanii fi funyaaniitti godhatan godhachuun dhukkuba kanarraa nama baraaraayii kan jedhudha. Kunis guutummaatti sobaa fi haga maaskii N95 jedhamutti namoota kaaniif fayyadamuun gaarii akka hin taanee fi hinumaayyuu isaan dhiibbaa isaallee waan beekaniif sarjikaal maaskiin aduu keessatti yeroo adda addaa baasanii yeroo godhatan hinumaa keemikaalli achi keessaa dafee waan faayidaa dhabeessa ta'uuf sarjikaal maaskii kan hakiimotaa godhatanii bakkee keessa deemuun dogongora akka ta'ee fi hinumaayyuu dhukkubichaaf salphaatti nama saaxiluu danda'a. Kanaaf kan ajajame gabaarraa kan gurguramu qofa fayyadamuun gaarii ta'a kan jedhu Dr. Mangistuu Asaffaan guyyaa kaleessaa odeeffannoo kana nuuf qoodee jira. Dr. Mangistuus guddaa galatoomi jennaani. Yeroo ammaa kana doktoroonnii fi yaalonni adda addaa toora sooshaal miidiyaa irratti baay'ee nu gargaaraa jiru. Egaan dhukkuba kanaan wal qabatee odeeffannoon gara biraa isiniif qabannee dhiyaanne bakkeewwan kanaan booddee haga dhukkubni kun tasgabbaa'utti deemuu hin qabne 12 isiniif hin qindeessa. Tokkoffaa irratti dargaggoonni kanaan booddee mana puulii taphoota biroo
joottanii teenisii fi kanneen kana fakkaatan bira kan deemne. Lammaffaan bakkeewwan waaqeffannaa amantaa garaagaraa irra deemuurra yeroof mana keenya keessa teenyee otuu waaqeffannee kan jedhudha. Sadaffaa bakkeewwan gabaa fi gurgurtaa namni itti heddummatu. Arfaffaa mana cidhaa fi seermonii yookiin anniversariin adda addaa irratti gaggeeffamu. Shanaffaa mana boo'ichaa fi sirna awwaalchaa garaagaraa. Jaffaa geejiba hawaasaa yookiin public transportation hanga dirqama nutti hin taanetti. Torbaffaa manneen dhugaatii garaagaraa. Saddeettaffaa walgahii afooshaa fi gurmaa'inaalee biroo namni itti baay'atu. Sagalaffaa mana fiilmii fi agarsiisa yookiin siniimaa adda addaa. Kurnaffaa waldorgommii taphattootaa gosa kamiiyyuu. 11ffaa hospitaalota. 12ffaa fi sadhumaa mana laayibirarii namoonni hedduun keessatti taa'anii dubbisan deemuurraa akka of qusannu Dr. Gurmeessaan guyyaa kaleessaa nuuf katabanii jiru. Isaan illee guddaa galateeffachaa dhukkuba kana ittisuudhaaf guyyaa guyyaan barreeffama isaan maxxansan duras isaan waan beeknuuf hojii baay'ee namatti toluu fi nama gammachiisu saba hundumaa gargaaru yeroo yerootiin nu maxxansaa jiru. Guddaa galatoomaa isaaniin jenna. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 odeeffannoon keenya nu haftee tokko qofaadha. Innis mootummaan guyyaa kaleessaa dhukkuba kana ittisuudhaaf tarkaanfiiwwan hedduu fudhatee jira. Isaaniin gabaabseen isiniif qindeessa. Walgahiin kamiyyuu mootummaa fi miti mootummaatiin kan gaggeeffamu yoo ta'e dursa hubannoo fi qindaa'ina tatamsa'imsa dhukkuba kanaaf godhamee akka taa'amu murteeffamee jira. Kanaan duras dhimmi kun murtaa'ee ture garuu haga yoonaatti hojiirra hin oolle. Isaanuma aanga'oota mootummaatu dhimma kana fashaleessaa jira. Lammaffaa irratti dhaabbileen mootummaa hojjettootaaf haala itti mana keessa taa'anii hojii isaanii hojjechuu danda'an akka mijeessanidha. Kana jechuun toora intarneetiiwwanii fi imeelii garaagaraatiin fayyadamuun odeeffannoowwan jijjiiranii mana keessa taa'anii akka hojii isaanii hojjetanidha. Kun dhaabbilee danda'amuuf qofa ta'a. Public transportation yookiin geejibni hawaasummaa dur namoota baatee deemuutiin parsantii 50 gaditti akka fe'ee deemu ajajni darbee jira. Murteen inni gara biraan namoonni dhukkuba kana laalanii gaaga'insa gabaa fidaniiran hedduun isaanii dhagahamaa jira. Namoonni daldala irratti gatii dabalan ammas akkuma duraa tarkaanfiin jabaatee akka irratti fudhatamu gabaafamee jira. Kunis namoonni dhukkuba kanaa wal qabatee yeroo ammaa kanatti gatii daldalaa isaanii dabalaa jiru. Namni yeroo du'uuf waan qabu hundumaa baasee addunyaa kana baraaraa jirutti daldaltoonni fayyaa uummataarra qarshii filatan hojii akkasii hojjechaa jiru. Isinis namoonni biyya keessa jirtanis biyya alaa keessa jirtanis wanta kana yeroo dhageessan gara mootummaatti akka gabaaftan kan jedhu isiniif hin qaba. Murteen inni gara biraa daangaawwan Itoophiyaa guutummaa guutuutti guyyaa kaleessaatii kaasee cufaa akka ta'anii fi murteen kun immoo shaqaxoota yookiin wantoota barbaachisoo biyya keessa galan akka hin dabalanne ilaallata. Mootummaan federaalaas dhukkuba kana ittisuudhaaf qarshii miiliyoona 5 guyyaa kaleessaa ramadeetiin jira. Kun kan baay'ee namatti toluu fi mootummaan dhukkuba kana biyya keessaa ittisuudhaaf tarkaanfiiwwan fudhachaa jiru kan baay'ee jajjabeeffamuu qabudha. Dhugumattis mootummaan Itoophiyaa lammii isaa baraaruuf dhukkuba kanarraa ni fakkaata. Waaqayyo hunduma keenya bakka jirrutti nu haa eegu. Garuu dhimmi ijoo fi ammas yaaddessaa ta'aa jiru waa'een intarneetii fi bilbilaa Wallagga, Gujii fi Boorana keessa jiru hanga yoonaa furmaatatti hin laatamne. Kun hojii xaxa Taayyee Danda'aa fi namoota isa fakkaatan ta'uun isaanii beekama. Garuu mootummaan ammas kan nuuf ilaaluu qabu dhimmi kun dhimma siyaasaan kan wal ilaallatu otoo hin taane dhimma fayyaa lammiilee irratti sodaan namni hundu qabu waan ta'eef mootummaan kanarratti furmaata dafee lammiilee keenyaaf akka laatu nuyis kabajaan isa gaafanna. Dhuguma deebii kanarratti ittuma fufee ija siyaasaatiin kan ilaalu yoo ta'e bor yoo Waaqayyo jedhee dhukkuba kana nurraa dabarse dhimma gara biraa keessatti waan nu galchuuf nagaa fi tasgabbii biyya kanaa fedhee mootummaan bilbilaa fi intarneetii bakkoota ugguramanii jiran kanarratti tajaajila laachuun amma uummata fayyaa fi nagaa dhiifama gaafatee banuufiin dirqama isaati kan jedhu dhaamsa isaafiin qaba. Ilmaan Oromoo bakkaa fi sadarkaa adda addaa irra jirtanis dhimma kanarratti hadiraa keessan hundi keessan sagalee keessan ol kaasaa kan jedhu dhaamsa isiniifin qaba. Nuti lammiileen yeroon wanta nu barbaachisu goonee dhukkuba kanarraa of eeggannee yoo qophoofne sanirratti rabbi nu gargaaree biyyi keenyillee otoo hin saaxilamiin akka eeyyama Waaqayyootti jala darbuu waan dandeenyuuf hundi keenyi bakka jirrutti gahee keenya haa baanuun dhaamsa koosa dhumaati. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 haga yoonaatti waan na dhaggeeffachaa turtaniif guddaa galatoomaan siniin jedha. Waaqayyo bakka jirrutti hunduma keenya nagaa nu haa godhu. Addunyaa kanaafis araara isaa nuuf haa laatu. Qopheessuuf qindeessuun kan isinii waliin ture Gammachiis Tashoomeen jedhama. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 odeeffannoowwan gaggabaabaa guyyaa guyyaatti isiniif qindeeffattee dhiyaattu. Subscribe, like fi share gochuun maatii keenya taatanii akka nu gargaartan asumaan kabajaan isin gaafachaa qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti